Ashama akkam ooltan kabajamtoota daawwattoota keenya Amhara Media Corporation Sagantaa Afaan Oromoorra oduu har'aaf jennee qabannee dhiyaanneerra oduu waliin an Adam Saidi. Manni maree bulchiinsa sablammii Oromoo yaa'ii ariifachiisaa taa'een kaabnee haaraa filuun raggaasiseera. Yaa'ii kanaanis bulchaa olaanaa bulchiinsa sablammicha obbo Ahmad Ali taayisuun muudeera. Kaabnoonni haaraa muudamanis walharkaa fuudhinsa aangoo gaggeessaniiru. Abbooma yaadataa bulchaa olaanaa haaraa muudaman waliin turtii taasiseera. Akka taanutti dhiyaata. Kabajamoo obbo Ahmad Ali yeroo kanatti bakka jiranirraa gara gaggeessuma kanatti yeroo dhufan aantummaa ummataatiif qaban kan agarsiisanidha. Faayidaa dhuunfaa isaanii haala mijataa keessa jiran hunda dhiisanii ummata koo tajaajiluun qaba, rakkoo isaanii furuun qaba jedhanii paartiinis eeruudhaaf akka dhiyeesse, isa kana immoo gara fuuldura miseensi mana mareetis akka miseensatti isaan deeggarre rakkoo amma keessa jirru kana keessa nu baasu abdii jiru waan an qabuuf eeruu paartiin nuu dhiyeessa fudhannee osoo mirkaneessine gaariidha kan jiru yaada deeggarsaa kennuu fi galatooma. Kabajamaa mana maree kana fuuldura dhaabbadhee yoo waadaa galu amaanaa ummataa fi mootummaa natti kenname heeraa fi seera irratti hundaa'uudhaan amanummaadhaan fiixannan ba'a. Kabajamtoota miseensota mana maree keessummoota yaa'ii ariifachiisaa kan irratti argamtan maraaf waamicha keenya kabajatanii waltajjii yaa'ii ariifachiisaa badhaa shanaffaa mana maree godina Oromoo waan argamtaniif galanni kiyya olaanaan. Hunda dura raayyaa ittisa biyyaa, caasaa nageenyaa naannoo fi godina keenyaa lubbuu isaanii kennanii tokkummaa biyyaaf aarsaa laataniif bilisummaa ummataaf qaamaan miidhamaniif galata olaanaa. Tole, maqaan koo Ahmad Ali Ibrahim jedhama. Bulchiinsa godina saba Oromooti. Egaa akka biyyaattis godinni keenyas rakkoo juntaa fi ergamtuun shanii dhiibbaa hawaasa keenya irraan ga'ee jira. Keessumattuu guyyoota 45 darban haala hammaataa himuun nama dhibuun rakkoo fi gaddoo hamaa keessa jira. Kana booda miira haaraan, kaka'umsa haaraan fi qabsoo kana keessatti hoggansa ummatummaa isaa mirkaneesse uumuun barbaachisaadha waan ta'eef isa kana har'a sadarkaa godinaatiin eegallee jirra. Kanaaf inni kun hanga gandaatti kan bu'u ta'a jechuudha. Ergamni hoggansa haaraa kanaaf kennamu ni jalqaba. Haala amma jiru kana keessatti hojii nageenya mirkaneessuudha. Gareen Shoror keessaa Wayyaanee fi Shanee dhaabbilee barnootaa fi fayyaa aanaa Dawaa Cifaaratti miidhaa cimaa dhaqqabsiisuun himame. Hojii badiinsaa gareen Shoror keessaa kunneen dhaabbilee kanarratti geessan hojii jalqabsiisuuf qaamni dhimmi ilaalu deeggarsa akka taasisu waamichi dhihaateera. Gabaasa abbooma yaadataa Fayyeera Maammootu dhiyeessa. Gareen Shoror keessaa Wayyaanee dhaloota doofummaa fi wallaalummaatti hambisuuf kaayyeffatee manneen barnootaa godina addaa saba Oromoo keessa jiran yeroo weerarii turetti ragaalee fi meeshaalee waajjirichaa barbadeessuu itti gaafatamaan waajjira barnootaa aanaa Dawaa Caffaa obbo Sayyid Mahammad dubbataniiru. Kaayyoon isaa maaliifi lammiin kun isaan hafan kun baratanii of ijaaranii akka gara fuulduraatti hin deemnee fi xiinsammuudhaanis gara duuba akka deebi'an akkasumas immoo sochiin isaan hawaasummaa irratti qaban ol ka'ee akka hin deemneef
gardu waati akka debiyanif tiyefana ran karorame kan hujjetame jeneti kan inni fudadu wajira barnota ana dawa caffaatti kan argamu ega wajirri barnota ana dawa caffa jechuda turti junta fi garen shororkesa shani qindominan magalak na kesa okanimo ana dawa caffa kesa tronkesati wajirale motumma heddu kan nember badan kesa tokko akkasumasimo tajajila kennu sadarka indande nyira kan ningan kesa tokko wajira barnota ana dawa caffati garen kun lakuma yan argajirten mida gudara kan sektor ke nyirange dokumenti wana dada akkasumasimo file barsota yoro ma kana tille raga baratotas hard copy nis kan kamu soft copy nis kan jiru argachu dafis baaye rakacha jir kan jiru kanaf kana qabanne gar hojiti gal dafis baaye rakasa fi gar dubati kan mudeb sefi dokumenti wana dadda kadab nu kan mutaseda bufanni fayya waladdi yoro ma kana gutuma gutut tajajila kenu sadarka indande nyira halitti gefi qabenyi motuma kesumayu fayya wajji wal qabatani kesumayu qorichotni adadda bittadan akasumasimmo kenadan kan dufan ummataf tajajila kan kenan gutuma gututti garen shororkesa wayane fi garen hergamtu shane walin qindawudan kanen brasama mera kanen kaun dandenyi mo asumatti barbade sani halitti de mantu jirechu dagare ye makan ko kamal ndrisin janama tigafatama bufata fayya waladiti amma halitti jiru bufati fayya kun kuma bekamu garen shororkeson laman walitti qindani akka biya kanagahanin jalqaba dufani mana qorichalle qabeenya bufaticha fayya gamoon illee sonafin daddaakani fi caccabsameet kan deemame hallamatti jiru bufatichi deebi'ee hojiitti deebi'uudhaaf haama nama rakkisutti irra gaheera garen shororkeessaa wayyaanii fi ergamaan isaa shaniin miidhaa dhageessan dandamachiisuu fi tajaajila jalqabsiisuuf hawaasni mootummaanii fi qaamni dhimmi ilaalu deeggarsa taasisuu akka qaban itti gaafatamaan waajjira dhaamaniiru qabeenyi kuni kana ummataati kana wasaati mani barumsaa kan ummataati ijoollisaati kan itti baratu kanaaf achirratti hamma danda'aniin humnaanis akaakuunis qabeenya qabaniinis nu cinaa dhaabbatanii haalitti suphinu haalitti hojiitti eegalsisnu hojii eegalsisuurratti geessaanii baachuu qaban kan jedhudha dhaabbileen miti mootummaa ta'anis mootummaanis hawaasi garaa garaas irratti xiyyeeffannee hojjenne waan kana kan dandamannee gara hojiitti gaggaluu hin danda'ama kan jedhuun qaba hojii deebinee sirreessinee hojjechuudhaaf gargaarsan guddaan nu barbaachisa jechuudha. Gargaarsus maalii tokko qorichuun guutamuu qaba lamaffaa gamoonni caccaban kun qorqoorroon illee kan irreen jirreen jiru girgiddaa isaanii kan kukkufeeruun jira sun deebisamee bakka deebi'uu qaba qabeenyi adda addaa qabeenyas keessaa baafame bitameetis gara hojii deemamuu qaba jechuudha. Kanarratti immoo mootummaanis dhaabbanni mootummaa alaa ta'anis uummatniinis bakkatteeti kan waan kana sirreessamuu danda'amu. Kanarratti ummanni keenya itti aansuudhaan dhaabbanni miti mootummaa kan ta'an kanarratti wal gargaarame bufata fayyaa kana yeroo gabaabaa keessatti gara hojii sirna qabutti akka deebi'u godhamuudha baannaan. Gareen shororkeessaa wayyaanee kaayyoo Itoophiyaa diiguuf qabu galmaan gahachuuf dhaabbata tajaajilaa irratti badii olaanaa geesseera. Bulchiinsa sablammii Oromoottis kan raawwate kanuma. Deeggarsa hospitaalli waliigalaa Xurunesh Beejing bulchiinsa sablammii Oromoof qopheesse bakka bu'aansaa Dr. Irbaa Barbuunoo bulchaa olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmad Hasan waliin wal harkaa fuudhinsa taasisaniiru. Gabaasni abboo maayadataa akka taanutti dhiyaata. Amma kan finnee dhufne meeshaa wanta hospitaalaa fi xeena xaabiyaadhaaf ta'udha. Inni kunis qoricha qaba. Kan biraa immoo meeshaa adda addaa kan ittiin hojjetanidha. Kan biraas immoo waan akka firaashii, waan akka farniicharii, waan akkasi yommuu deebi'es immoo meeshaan dabalatamaa immoo waanuma hojii hakimni tokko yookaan ammoo narsoonni tokko hospitaala keessatti ittiin dalaguu danda'an hunduma isaa waan wal qabateedha kan finnee dhufne. Amma miiliina 18 ta'a. Naannoo kanarratti akka miidhamni irra ga'ee eega dhageenyeen booda hospitaalli keessattuyyuu xeenaa biiroo jechuun Addis Ababa xeenaa biiroon fi deebi'ee ammoo Federal Ministry of Health isaa wajjin haasofnee isaa wajjin mari'annee sanaan booda hospitaala kanaa fi xeenaa xaabiyaa kanas akka dhufnee ilaallu nu godhanii dhufnee yogguu ilaallee jennu hospitaalli kun dhugumatti baay'ee miidhameera. Deebi'ees ammoo buufanni fayyaa mana yaalaas inni sunis ammoo baay'ee miidhameera. So isa kana eegalaalleen booda keessi keenya baay'ee nutti dhaga'ame.
so umata nanno kana afga uf kakabu dafa mo wan barbaachu su hunduma yu akka hospitalatti keesattu yu worota hospitala keesu jetan hojeto sakir na kakasudan hala juru timudan ipsudan akka isan kaka umsa wan kana qarqaran gone lammi gargaru qaba yero kana tiro rakotti waldu ka dabachu qabne jenne mutu hunduma yu wan barbaachu hunduma kakasni wan qabnu hunduma walitti gurre hala sana finni dufne yechudu manni kenya yero diafo keesatti yero misada gababa ngarumo rakko lala ummata keesa himbanne keesumbe seeti kandarbe rakko kun hadolin yala dabani mana sani tekkasan duan dulen tetenan yala dabde mana sani tekkafan kasumas iyalin tasada akka gochu hindandahamne rakkon kunin gochu isatin ummanin kenya gati guddada kan kafalati turate hospitalot bufatuta fayya godina kenya kesejiran gwadu batudaf koricha hamma meshale yalit rakko guddatu durrage wal karkaru banni malkun midamu danda yemini da meje de baye hundu makenna ku akka sabat akka lamitti biye qammu biye tokko qamna walin jiraachu qamna lammi lammi da fayyada waldu ka dabbachu qamna wal qarqaru qamna kan jidu su magar si su nu wan ta gudda rakko kana har wan tin godani qomutu qomudaf diga lammitu lala lammi da hubata kanaf lala lammi sanida hubatani yero gababa kisatti yero reefu biitaskabbi jalqabdirratti isa jalqaba deegirsa isa jalqaba deegirsa isa lammi ofida hof kolchuda haadi akka hindu nitaasisuda jolleen akka lubbuun dhan nitaasisuda kan muftaasa wanta ta'eef maqaa Oromoo lutiin galata guddaa galchuun barbaada rakko Itoophiyaa diiguudhaaf deemnu keessatti rakkoon mudatee fi furmaata waliif qaqqabu taasifame wanta ta'eef seenaa keessatti dhimma hin dagatamnedha. Diyaasporaan miiliyoonni tokko gara biyya dhufanii ayyaana qillee akka kabajaniif waamichi taasifamuunsaa dhiibbaa biyyoonni lixaa Itoophiyaa irratti taasisan qabbaneessuuf gumaacha guddaa qaba jedhame. Itoophiyaanonni dhiibbaa biyya isaanii irratti raawwatamaa jiru ittisuuf iddoo jiran hundatti falmachuu qabus jedhameera. Ayyala Masfin damee keenya Addis Ababaa irraa gabaaseera. Hojjetanii duroomuu fi milkaa'uun yoo biyyi jiraattedha. Itoophiyaan yeroo ammaa kana keessatti bitaaf mirgaan diinotaan waraannamaa akka jirtu ifadha. Lammiileen ishees diinota ishee injifachuuf gama hundaan gumaacha guddaa gumaachaa jiru. Diyaasporaan biyya alaa jiru ayyaana qillee gara biyyaatti dhufanii akka kabajan muummicha ministeeraan affeeramuun isaanii dhiibbaa biyyoonni lixaa gama dinagdeef walitti dhufeenya hawaasummaa taasisan hirreessuuf gahee guddaa qaba kan jedhan Addis Ababaa Yuunivarsiitiitti barsiisaan siyaasaa Obbo Shimallis Haayiluu lammiileen Itoophiyaa carraa kanaan fayyadamuun gara biyyaatti dhufanii dhugaa biyya keessa jiru daawwachuun biyyoota addunyaaf tamsaasuu qaban jedhaniiru. Addunyaan jara 21ffaa falmii mormii dinagdeeti. Humni guddaan humna dinagdeeti. Humna kominikeeshiniiti. Kanaan hololamaa irraa. Kanaafuu diyaasporaan gara Itoophiyaa akka dhufan. Dhufanii biyya isaanii ilaalanii yuunivarsiitii godhu yuunivarsiitii akka godhu. Tokkummaa uumudha. Kanaafuu faayidaa inni guddaa inni jalqabaa warri dhihaa amma dhiibbaa gaggeessaa jiran dhiibbaa tokkummaa yeroo dhabdee asirratti gaggeessan. Kanaafuu faayidaa inni jalqabaasaa tokkummaadha. Diyaasporaa fi uummanni biyya keessa jiru mootummaan tokkummaadhaan hojii akka eegale agarsiisaa simboolik ripireezenteeshiniidha. Kanaafuu tokkummaa agarsiisaa tokkummaan jiraannaan dhiibbaan alaa sirra ga'u hin irra taphichaa osoo hin taane. Balleessuun hin danda'amu. Rakkoon ittiin dhiibbaan nurraan gahamaa jiru amma inni guddaan dinagdeedha. Dinagdee xixiqqoorra qabee hamma gurguddaatitti karaan ala socho'uu hin dandeechan barbaadame nyaatanii waan bultan hin qabdan amma jechuutti waan gahaniif dinagdee biyya kanaa torkaasa. Diyaasporaan namoonni Itoophiyaa biyya alaa jiran dhalattoonni Itoophiyaas ta'ee warri hammaayyuu lammii Itoophiyaa ta'anii jiran gara biyyaa ittoo dhufan
dinagdee biyya kanaa kaasu. Diinota Itoophiyaa kuffisuu fi dinagdee ishee duubatti deebisuuf hojjechaa jiru kan jedhan obbo Shimallis, lammiileen Itoophiyaa gara biyyaatti dhufanii fi abbootiin qabeenyaa tokko ta'anii dinagdee biyya irratti hojjechuun kufaatii dinagdee biyya isaanii baraaruu qabu jedhaniiru. Diyaasporaan yeroo hunda riqicha lammii biyya isaanii mootummaa biyya isaaniitii fi mootummaa biyya jedhaniiti. Diyaasporaan alattoonni Itoophiyaa fi lammiileen Itoophiyaa Ameerikaa jiran Itoophiyaa fi Ameerikaa gidduu riqicha. Ameerikaan haala hin barbaachisne Itoophiyaa irra dhiibbaa waan geessisu infuleensii godhu achitti hojjetu gibira kaffaluuf bifa garaagaraatiin. Kanaafuu diyaasporaan orgaanaayizdee taanaan biyyoonni alaa biyya isaaniitti irraan dhiibbaa kan geessisne paabliik dippiloomaasii garaagaraa gaggeessu. Inni kun qindaa'anii bifa amma hiriira ba'aniin ta'uu danda'a. Kana bichaamifti bifa organisationitti ol guddisuu danda'a, dhaabbata masaa dhaabbachuu danda'a, miidiyaa irratti ba'anii paabliik leekcherii kennuudhaan, barreessuudhaan, kitaaba maxxansuudhaan bifa garaagaraatiin paabliik dippiloomaasii garaagaraa gaggeessuudhaan biyya isaaniitirra dhiibbaan akka hin geechifamne gaggeessu. Lammaffaa odoon hubatiin odeeffannoo biyya kana jiru odoon hubatiin dhiibbaan Itoophiyaa irraan geessisaa jiru. Kanaafuu diyaasporaan biyya dhufuun tokkoffaa oomishuma isaaniitiif odeeffannoo biyya kanaa qabatamaa argatu hubatu isa qabatamaa kana fuudhanii uummata addunyaa andogongore itti sirreessu kan beekaa godhes addunyaa irratti ol baasanii haqa Itoophiyaa agarsiisu jira. Diinonni keenya bifa hundaan biyya keenya gita bittaa jala galchuuf hojjetanis lammiileen Itoophiyaa harka isaanii diinaaf kan kennan miti tokko ta'anii gama hundaan hojjechaa jiru. Jalqabbii kana cimsinee itti fufuun diinota keenya abdii ni kutachisnaas jechuun dhaamaniiru. Daawwattoota keenya oduuleen har'aaf qindeeffanne kanneen hangammaatti daawwattanii turanii qophiin keenya dubbii hundeettuufaa itti gaarsiifata. Harka fuunee daawwattoota Amhara Miidiyaa Korporeeshinii nageenyi keenya bakkuma jirtanitti isin haa ga'u. Kun torbeetti kan isin dhiyaatu qophii dubbii hundee keenyaati. Dubbiin hundee keenya har'aa lola yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti uumame walqabatee dhiibbaa biyyoonni alaa godhaa jiranii fi dhiibbaa kana immoo ofirraa ittisuuf Itoophiyaa qofa osoo hin taane biyyoonni Afrikaallee gargaarsa adda addaa gochuun Itoophiyaa cina dhaabbachaa jiru. Kun immoo biyyoota Afrikaas ta'ee Itoophiyaadhaaf dhiibbaa kana ofirraa qolachuun faayidaa akkamii qaba kan jedhu irratti turtii barsiisaa saayinsii siyaasaa fi hariiroo idil addunyaa kan ta'an barsiisaa Salamoon Tafarraa waliin turtii kan taasisnu ta'a. Haga xumura sagantaa keenyatti hordofaa. Afrikaanonnii fi michuuwwan Itoophiyaa dabalatee addunyaa kakaasaa jiru deeggaruun dhiibbaa biyyoota alaa Itoophiyaa irra darbee Afrikaa irratti uumaa jiran uumeera. Kanammoo biyyoonni Afrikaa hundi callisaan bira hin dabarre. Kutaawwan addunyaa garaagaraatti artistoonni ogeeyyiin adda addaa sochiitti makamaa jiru. Yoo akkuma beekamu Itoophiyaa jechuun Afrikaadhaaf maal jennee ilaalle Itoophiyaa jechuun Afrikaadhaaf haadha. Afrikaadhaaf waa'ee bilisummaa, waa'ee qabsoo, waa'ee of danda'ee dhaabbachuu biyya Afrikoota biraa barsiistedha. Keessattuu Adawaa ilaalle, Adawaan biyyoota Afrikaa baay'ee isaaniitiif akkamitti akka qabsaanii mo'achuu akka danda'u, akkamitti uummanni gurraachi mirga ofii of danda'ee ofirraa ittisuu akka danda'u waa'ee bilisummaa, waa'ee tokkummaa biyya barsiistedha. Irra darbee Itoophiyaa jechuun dhaabbata gamtaa Afrikaadha yookiin Afrikaa Yuuniyeenii akka dhaabbatuuf gahee leencaa kan taphatte Itoophiyaa ta'uusaa biyyoonni Afrikaa biyyoonni addunyaa baay'inaan ni beeka. Keessattuu qabsoon manni Itoophiyaa sirna koolizimii irratti godhe biyyoonni Afrikaa baay'een isaanii onni akka argatan, jajjabina akka argatan, akkamitti qindaa'anii dinamoo akka danda'an biyya barsiiste waan ta'eef uummanni Afrikaa yeroo ammaa kana Itoophiyaa cinaa dhaabbachuun akka haadha isaanii cinaa dhaabbatanitti waan ilaalamuuf deebisee kara fuulduraatillee Itoophiyaan har'a balaa kana keessa galtee dhiibbaa keessaa fi alaatirra galtee yeroo jirtutti biyyoonni Afrikaa keessaa fi alaa tokkummaa isaatiin dhaabbatanii Itoophiyaa cinaa dhaabbachuun isaanii sirni paan-afrikaanizimii yaadni paan-afrikaanizimii Afrikaanonni wal gargaaranii dinamuu akka danda'an irra deebite waan barsiisaa jirtuuf kuni biyyoota Afrikaa birootiif illee biyyoota Afrikaa baay'een isaanii akkuma beekamu mootummoota dhiyaatiin micciiramanii mootummaa ofii hundeeffatanii mootummaa isaanii ergamu mootummaa isaaniif akka fedhii isaaniitti hojjetu
undi fatani resource of kada sama bakke jenerit isakan ofra orkudaf isakan ofra itsudaf ethiopian model gudda wantatif devsesni pan africanism ak africa takbaballat yanisa sababisa lemot lewta magdud takede bikinu qarawa gudda wanu mef kuni afkanotaf injifanno gudda jeneme ilalamu qab karabaratin yeroma knette chuda waranni ethiopia rat kesefi alam baname kun enyu ratti baname dikka ethiopia ko fartti baname jenno ilalle miti hada afrika kanta ethiopia ratti baname biye bilsumma barsist ethiopia ratti baname kesattu wanti jara murame bekamu waranni amma kesa kesattu humni tplf shorke san tplf ethiopia ratti bane kun ummat Ethiopia yokin mottu brimmadumma Ethiopia ko farti mit kambane warana kan kanbane ummato ta Afrika undaratti hada Afrika undaratti kanaf kuni ummata Afrika tif irra debi ame injifanno adawa Afrika ta fakka lallabam dalonnam haran akka debi siritti barat sirni pan africanismi alon namma jiru akaseretti hubatu yaada gudda waanu mef carra gudda waanu mef kuni afrikanota biyota afrikatif carra gudda la jeretan fudatta afrikanonni waldu kadabacho kan etiopia bira dabacho sani gama diplomasi tenestay gama dinagreti fayda kamikap ibban etiopia rata godam kun ibba afrikanota godam jenner ga hubanni erka wali galle inni kun carra kamituma jenno ilalle lamfa inni guddan qabti jon biyonni afrika walit tokkuma sane kecimsan walit tahiro sane kecimsan kesatu gam dinegdetin walit ens dinegdekka umum carra gudda umaf biyonni bayyeni sane biyonni afrika bayyeni sane qoqqobbi biyot diatin ekonomi sane kedabu biyonni dia bayyeni sane biyot afrika hedduratti to bako fontan biyot afrika hedduratti qoqqobbe dadda kasane jiran kuni mali lala ummanni afrika yo of dende male dide yo of dende male filanno bira kan qaban gargar so ko vanjiracho kan dendeñ barum sa gudda kan nedo lamfa biyonni kuni filanno bira wan in qabnef olla sane wajini kesetto gam dide yokin economic integration dan akolit chimsan fi resource nanno sane local resource sane akfeyedamani cerra gudda o mafyechun karabratin investment biyekesa domestic investment biyekesta kecimsan devise biyonni biyibra afkato ollatani wolin gama investment tin walgargare ka guddatani fcarra gudda umaf fakenya fitobya fudanamma yero dio keset wajir haran umami wajir dadala fi regional integration kan jedaw waltayin sananno kan jedaw umami kuni inni guddaan geen samaninni regional integration ni gamad yegdeet umudaf biyonni afrika kesettu biyonni east africa jiran akkamitti gamad yegdeet walti dadani saqaban hirezi sani akkama katawu qabu akkamta kacemu qabu carra gudda waanu umuf kuni ibbanam itol barta godam kun akka carra guddaatti ilaalamu qaba akka carra guddaatti waan ilaalamuf isa carra kana moottu gara garatti fayyadamani biyonni Afrika kesetto biyonni e Afrika ba Afrika jiran kun walitrufani gamadi deetin akamta ko walcimsu dandaan ummatonni Afrika biyonni Afrika sagaleen saani hawasa idila dunyat pratak dagamu carra gudda o majira kun mottu nanne injifanno diplomasi cimagar mesawan jiruf kuni konsepti yokin yani pan africanism lamfa iradebemi adunya pratak akka lelisu akkada labam carra gudda umi shororke sawiyane lamile amara fi afarratti dugugga sanyira wachatira kanjeru kunimo kanandura rwanda ke satti dugugga sanyira watame na dunyarat kambe kam wolfa ke santi garagar masani kun maninni ke sattu wae tutofi tusio kasne sabni manurti tikkan akamit saba tutu guddaratti akkalab samame
seera nutti ima keessattuu isa kana kan hojjete sirni koloonaalizimiiti. Sirni koloonaalizimii warqaa eenyummaa kana irratti deliberatelii jechuudha maqaa sabaa akka barreeffamu adda baafamee akka barreeffamuuf kan godhaa turee fi sirna dugugaa sanyiitiif karaa kan baneedha yeroo sanatti jechuudha. Garuu waa'ee amma Itoophiyaa keessa jiruun yoo wal fudhanne maaninni amma yaada lama jira. Garee shororkeessaa yookiin mottuu deeggartoonni garee shororkeessaa jiran dugugaa sanyii lammiilee Tigraay irratti raawwatamee jedhaniitti labsu. Karaa biraatiin dhugaa bu'uura godhatee dugugaa sanyii uummata Affaar irratti, uummata Amaaraa irratti deliberatelii karoorfamee dubbatamee irratti hojjetamee jira. Isa duraati irratti dugugaa sanyii lammiilee Tigraay irratti raawwatamee kan jedhuudhaaf himanni adda addaa ka'aa ture. Himata kana kan kaasaa ture eenyudha? Dhaabbata gamtoomanii, mootummoota gamtoomanii kan ta'e mirga namummaa fi mirga namummaa koomishinii mirga namummaa Itoophiyaa kana qoratee jira. Kuni akka sirrii hin taane dugugaa sanyii raawwatamuu isaatiif dugugaa sanyii lammiilee Tigraay irratti raawwatamuu isaatiif ragaan gonkumaa akka hin jirre ofumaa isaaniitiif dhaabbanni mootummoota gamtoomanii garee mirga namummaa mirkaneessee jira. Garaa kanaan immoo hojjetamuudhaan qofaa miti dugugaa sanyii uummata Amaaraa, uummata Affaar irratti raawwatamu qofa osoo hin taane afaanis dubbatamee jira. Gochaan dubbatamee jira. Kana qofaa miti. Itoophiyaa balleessuudhaaf yoo barbaachisaa ta'e soo olii leensee naa jedhu Itoophiyaa balleessuun gaara balleessuu miti. Itoophiyaa balleessuun muka balleessuu miti. Yoo kana dubbattu maal dubbatte jechuudha lammiilee sanan balleessaa jechuu keeti. Lammiilee Itoophiyaan balleessaa jechuudha keeti. Kanaaf ofuma isaaniitiif jeenosaayidii akka hojjetan akka raawwatan karoora qaban nutti himanii jiru. Karaa biraatiin Itoophiyaan baddee ijaan arguu kootiif jireenya kootiin arguu kootiif ani gammadamaadhaa nan gammadee carraa qabeessaa jedhee dubbatu. Kana jechuumaa jechuudha dugugaa sanyii jechuudha. Dugugaa sanyii Itoophiyaan balleessa yoo jettu kan balleessitu saba, kan balleessitu sanyiidha, kan balleessitu eenyummaadha. Kanaaf isaan kun jechuudha dubbataniiti, karoorfataniiti dugugaa sanyii raawwatan. Kun sirriitti muramee ilaalamuu qabu. Karaa biraatiin humni shororkeessaa kun jechuudha diina Itoophiyaa qofaa miti. Diina Afrikaanotaatis, diina uummata addunyaatis. Ammasitti wanti baramuu qabu diinni Itoophiyaanotaa juntaa qofaa miti. Diinni Itoophiyaanotaa, diinni lammiilee Itoophiyaa hundaa, diinni sababa sablammoota Itoophiyaa juntaa qofa osoo hin taane deeggartoota juntaas ni dabalata. Maaliif hoo jenne? Ani Itoophiyaa balleessuudhaaf si olii dandeessan jedhee qaama dubbate irratti akkaaf yoo fudhatame dugugaa sanyii raawwatamee jira jedhanii kallattii adda addaatiin deeggarsa gochuun isaanis juntaan addan ba'an. Kanaaf biyyoota dhiyaas dabalatee, Ameerikaas dabalatee, biyyoota Awurooppaas dabalatee hundi isaanuu daayireektilii isaa ta'u indaayireektilii. Warri qaama kana deeggaru diina Itoophiyaatis, diina sababa sablammoota Itoophiyaatis tokko ta'anii qaama kana ofirraa cabsuudhaaf haala amma jalqaban kanaan tokkummaa isaanii itti fufuun dhaamsa gosaanumaati. Barsiisaa Salamoon Tafarraa istiidiyoo keenya dhuftee ibsa bal'aa nu gooteef maqaa daawwattoota keenyaatiin guddisnee isin galateeffannaa galatamu. Egaan daawwattoota keenya sagantaan keenya irraa asumarratti xumura. Sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaariisni.